Hoggaa gara Harargee Baalee deemne kana suuraalee maxxansitu hunda irratti comment jala seentanii yoo laaltan, dubartoota nu faarsitu tokko dhagarre, kan nu abaaru malee. Si KFO'n Koongirensii Federaalawaa Oromooti moo Koongirensii Federaalawaa dhiirota Oromooti nuun jedhan. Nu waraante qeeyni sun jechuu. Nu dhukkubsite. Maa nu dhukkubsite beektu? Dhugaa waan of keessaa qabduufi. Qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti gaafa dhalatteerra, bara Maccaa Tuulamarraa, bara Afran Qallootirraa, bara sochii Baaleetirraa kaasee dubartoonni keenya utubaa qabsoo kanaa akka turan, adda durummaan keessatti hirmaachaa akka turan, aarsaa wareegama dachaa kafalaa akka turan warri qabsoo keessa ture ni beekaa jechuudha. Qabsoo gama hidhannootiin godhamaa ture keessatti sirnoonni nafxanyaatis ta'ee sirnoonni wayyaanee ka hoggaa maqaan dha'u dheessaa turan, ka akka Jukii Bareentoo faa, ka akka Raggaa Turooboo faa, qabsaa'ota beekaman, ka osoo hin beekamin garuu dirree waraanaatti kufan, ka osoo hin beekamin garuu sababa abbaan isaanii, obboleessi isaanii, abbaan warraa isaanii qabsoo keessa jiraateef rakkoo guddaa keessa turan kumaatamaan lakkaa'u. Qabsoo biyya tanatti dimokiraasii babal'isuudhaaf, bilisummaadhaaf babal'isuudhaaf godhame keessatti, waanuma galmaa yoo dubbannu taate, yeroo duraatiif seenaa biyya kanaa keessatti qabsoo godhuudhaan namni du'a itti murame dubartii Oromooti. Aslii Oromoo jaaniin jechuudha. Warra qabsoo ummataatiif qabsaa'anii dararaan hedduun irra ga'e, kan isin beeytan, kan namni hedduun beeku keessaa warri akka Dooktar Kuwee Kumsaatii fi Ilfinesh Qannoo rifeensa isaanii goggogaa irraa haadan hin dagatinaa. Kanaaf shoora dubartoonni qaban kana osoo beeynu, hoggansa keessatti garuu, hoggansa jaarmayalee siyaasaa Oromoo keessatti qoodni dubartootaa qooda rabbii ka 50-50 san dhiisii, hirmaannuma guyya guyyaan goonu keessatti dubartoonni gahee guddaa hin qaban. Qeeyni jedhu qeeqa nama birattis, lafa irrattis, sami irrattis, rabbi birattis, seera birattis dhugaati jechuu akkasii miti. Kanaaf guyyaa dubartoota addunyaa kana yoggaa kabajnu callifnee harka dhaa'uu hin barbaanne. Warri faranjillee nu gaafata akka piroofeesar jedhetti. Ta faranjii qofaafi miti. Ta dhugaa qabsaa'otaa, ka dhiiga qabsaa'otaa, ta haqa qabsaa'otaa, ta Oromummaa waliin qabnu san, sila dhiiroo dubaroo, wanni obboleeyyan keenya dubartootaa paartilee siyaasaa Oromoo keessatti sadarkaa hooggansaatti bahuu isaan dhoorge maali? Badii jaarmayoota siyaasaati moo? Badii haala siyaasaati moo? Dadhabina keenna moo dadhabina isaaniiti? Waliin mari'achuu waan barbaanneef har'a paanalistoota isinii affeerree jirra. Paanalistoonni kun mataa mataa isaaniitiin warra beekamtii, beekumsa, dandeettii guddaa qabu. Waggaa affeerrus dhimma kanarratti kallattiidhaan hojjechaa waan jiraniif, san qofa osoo hin tahin hogganni nuun mala waggaa jedhan kootaa osoo hin tahin dandeettii agarsiisuu warra danda'an akka tayaatti.